نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى نور على مر الزمان تألقا نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى نور على مر الزمان تألقا. Baga nagayaan nu eeydan. Arraan tana wanni irraa haasa'uu feene, warri naa wanni irraa dubbachuu feene miizaana. Duuba waa'ee qiyaamarraa akka barnoota guddaa irraa fudhachaa jirtan abdii guddaan qaba. Duuba wanni irraa dubbachuu barbaanne waa'ee miizaanarraa arraan tana jechuudha. Eega waa'ee miizaana dubbanne booda, xiqqisho booda yoo Rabbi jedhe, gaafii fi deebisaa irra, gaafii deebisaa toora 30 ta wal keessaa isinii fidee, wal keessa waa'ee ji'oogiraafiis keessa ni jira. Barnoota gartee waa'ee amantii qofa odoo hin tahin takka takka jechuu keessatti isiniif keessa daddarbe takka takkaas ni jirti. Waa'ee ji'oogiraafii fi beekumsuma jechaaf jechuu isinuma bohaarsuu fi kaanis isin bohaarsaatiin akkasitti wal barsiisna. Audiyoodhaan ammoo, viidiyoodhaan odoo hin tahin audiyoodhaaniin gaafii fi deebisaa booda isiniif dhiyeessa jechuudha. Duuba hordofaa isiniin jenna, insha Allah. Wanni irraa dubbachuu feenu har'a miizaana. Barnoonni keenya ta'arraa, Bismillah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Eega Rabbi faaruu dhangalaasnee, Rabbi faarfannee, faaruu irratti dhangalaasne booda, Nabi Muhammaditti nagayaa fi rahmanni isarratti haa jiraatu. Duuba arra miizaana. Miizaanni kuni maali? Guyyaa qiyaamaa ilmi namaa maaltu miizaanama? Qaama namaa miizaanamoo, qaama namaatu miizaanama moo, hojii isaatu miizaanama moo galmi isaatu miizaanama? Adda gartee laalla, kaafirriin hoo ni miizaanama moo hin miizaanamu? Hojiin ummata kaafiraa hoo akkami? Tagartee warra duniyaa keessatti ummata gaggaarii dalagan, warreen hojii gaggaarii sadaqatanii, rahima maxxanfatanii, khayrii cufa dalagan, ummanni sunoo akhiratti ni arkatanii? Waan san takka if gaafatte? Duuba kana cufa deebisaa irra siif hin deebisaa, hordofiin siin jaa. Duuba share illee walii godhaa. Warri as keessa jirtan takka meequ takka share godhaa, obboleeyyan keessan warra hafee invite godhaa. Miizaana. Duuba guyyaa miizaanaa, guyyaa macsharsan, guyyaa namuu dirree telefoona na bu'ee. Duuba guyyaa dirree namayyuu dirree irra taa'u san, dirree irra dhaabbatu san, guyyaa hokkee geessee, nafseen cuftinuu hokkee geessee, ilmi namaa gartee waan godhu dhabee, rakkatee, cinqamee, guyyaa san keessatti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa eega gartee waa'ee magantaa kaleessa, waa'ee magantaa irraa dubbachaa turre, magantaa san irratti eega nabiin keenya gartee ummataaf magantaa seene booda, wanni tahu miizaanni ni dhufa jechuu. Miizaanni miizaana akkami? Miizaana haqiiqaadha. Miizaana haqiiqaadha. Miizaanni kuni miizaanni arraba qaba. Ammallee shanacha lama qaba. Akka miizaana gartee amma nuti zamana amma nuti gartee miizaana itti fayyadamnu kana, miizaanni dhugatti jechuu, miizaana haqiiqaa saniitu jira jechuudha duuba. Wasfii isaa, miizaana kana hedduu jira. Miizaanni miizaana tokko qofaa miti. Miizaana hedduu jira. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa gaggabaabseetiin deema. ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا يعني حاسبين، جاء رب سبحانه وتعالى. ونضع الموازين، ميزانوwan hedduu taate keenya je finna je. Sani jecha miizaana takkaa fi lamaa miti. Miizaana hedduu jira. آية biroo keessatti فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. Guyyaa qiyaamaa hoggaanii fi garriin afuufame sun, hoggaa garriin afuufame sun, فلا أنساب بينهم, gosummaan isaan jidduu, nasabummaan jechuu hin jiru, aanummaan, foonummaan, dhiigummaan hin jiru isaan jidduu guyya san. ولا يتساءلون illee walillee hin gaafatanii jeen. San booda maal jee? فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. موازينه, namni gartee miizaanawwan, miizaanni isaa ol fuudhame, فأولئك هم, ormi sun milkaawee jira. ومن خفت موازينه, namni gartee miizaanni gabbuu ammoo, فأولئك الذين يعني خسروا أنفسهم في جهنم جئين ومن سور هونغوي جهنم خيستي خالدون وارودا زلالم تهودا جئين. دوبا إرجما ربي صلى الله عليه وسلم مالجي كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. جتلما جتشي جتلما جتشغرتي الرب الرتي هالا لافتو تاتي ميزان الرتي ألفاتو تاتي أما اللي حبيبتان إلى الرحمن ربي برتي هالا جالتمتو تاتي إسين سن سبحان الله وبحمده في سبحان الله العظيم إسين توني ميزان الرتي هالا ألفاتي يجو. دوبا حديث برو خيستي إرجما ربي صلى الله عليه وسلم عبد الله بن مسعود قافتكو خرادي موتري إرجما ربي توجي سني رسولي وانجين يا عبد الله مي مخاخنا خوريتي سواك قرتي أنا مريجين. عبد الله بن مسعود مخو الخوريتي سواك إرجما ربي تمر الخوري سني واني نوفتي وانا كقرتي مدوري إيراد أجتشودا اللي فيتي سربا ساخنا إراساكي سربا ساخنا وقاني في أركان سني كلا نمك كلا سني سحابوني خفلا إرجما ربي صلى الله عليه وسلم قال لي نقرتي وانتي قال لي سربا إسرا خفلتني جين لهما في الميزان أثقل من عهد سربان إسالمان خوني قياما ميزان الرتي قار عهد الر ألفاتا جين المينا ما نميزانا ما جتشو شكلي ميزانا شكل ميزانا حقيقة حقيقة ميزاني حقيقة ميزان أوغاتي ميزان أوغاتي ميزاني الربك أباني سنجئ وله لسان الربك أباني دبت ميزاني قياك يا ما خربين خايوسا الربك أبا ندبتا أما اللي شرط شلمك أبا خجرتي دلجا المنا ما خو الفور وفي خجبوسو الربا سنك أبا خج الفوري جبوسو جراجة دوبا دوبا ميزاني قدينا إسا أكجاري أجيفر قدينا إسا ربي مالي نمني بيخنجر ربي مالي قدينا ميزانا جتشو ميزاني خون هدوجرة جرو ميزاني توكيتشان إساتو قدينا إسا ربي مالي نمني بيخنجرو. إرجما ربي صلى الله عليه وسلم حديث إمام حاكم جباس مستدرك ساخستي وقال صحيح على شرط مسلم جين شرط مسلم رتي حديثني صحيح جين إمام حاكم كتاب سا مستدرك المستدرك جاني كتابك إمام حاكم كتاب سنخيستي حديث صحيحا يوضع الميزان يوم الميزان وياك يا ما خايمتي فلو وزن في يعني فيه السماوات والأرض osoo dachii samii torbanii fi dachii torban miizaana irra kaayanii law si'at ni geessi ni fuuti. Laal guddina isaatiin siimu jira miizaanni guddina isaa osoo dachii gartee torbanii fi samii torban miizaana irra kaayanii ni fuuti. Duuba malaayikaan maal jetti fataqulu malaayikaa yaa Rabbi liman yazinu haa eenyuu fi gartee miizaanni kun dhaabbate jaaniin fayaquulu Allah rabbiin maal ja'a liman shi'tu min khalqii uumaa kiyya kaniin fedhee fi ja'aan rabbiin. وكاخنا ملائكان فتقول الملائكة سبحانك ما عبدناك حق يعني حق عبادتك جانين يا ربي حق أدوغا جبرين سسين جبر جانين الله يا سبحان الله يا ربي حق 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 أدوغا سين جبر قدينا ميزانا سنوغاني في ملائكان أجرتي ميزاني خوني قدينا سا ميزاني هدودان سنجي تكا خلما ميزاني خوني قدينا إسا ربي مالينا مني بيخنجر osoo fi je'een ergamaan rabbii osoo fi dachii fi samiin tun miizaana sanarra teessee miizaanni ni fuudha guddina isaa keessa jechuu. Maaliif yaa rabbi miizaana kana gartee eenyuu fi akkanatti keessee uumte jennaani rabbi maal jaan liman shi'tu yaani min khalqi uumaa kiyya kaniin fedheefiin akkanatti miizaana kana kaaye jaan. Hoggaa kana malaayikaan maal jettiin subhaanaka maa cabadnaaka haqqa cibaadatik yaa rabbi yaa rabbi haqa dhugaa gartee gabbariinsa haqa dhugaa siin gabbarree ja'aniin duuba. Miizaanni miizaana dhugaati. ميزاني عدلي والكتما إرجما والكتما ربي سبحانه وتعالى دلقو خيسا وان سيجرشي سوجتشو والكتما ربي سيجرشيس ربين والكتا دلقو ربين المنا ما تكو مسلمته كافرته خفرته أقهم ميني سني في ميزان خنا لفخايا سني ربي سبحانه وتعالى ونضع الموازين القسط جئين والكتا تيجرتي ميزان اللال ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا نفس تكلن وتكجرته ميدم توسنجي وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وسو هجا فريت آفي تكجرته أجري ثوابك أباتو وان فريتو أتينا بها نفي النجي ربين نفينا نفيدا بكسن نفيدا جتشو موازين سن ميزان سن الرتي وكفى بنا حاسبين جما جرته حساب المنا ما حسابوتي نتي جاي راجع ربي سبحانه وتعالى ونضع الموازين ميزاني خوني Miizaana tokko moo hedduudha? Miizaanni hedduudha. Wanadacu lmawaaziina hedduu, miizaanowwan hedduu lafa keenya jeen tana qabadhu. Hayyee, maaltu miizaanama? Maaltu miizaanama? Ulamaa'iin aqwaala hedduu qabdi. Maaltu miizaanama? Miizaanowwan kun ilma namaa miizaan qaama namaa miizaanama moo galmeetu miizaanama moo hojii namaatu miizaanama? Ulamaa'iin asirratti jechoottan hedduutu dhufee jechuu. Jechoottan dhufan keessaa cuftinuu ni miizaanama. Qaamni keetis ni miizaanama. Dhaggeeffadhu, qaamni keetis ni miizaanama. Hojiin teetis ni miizaanama. Galmeen teetis ni miizaanama. Ragaa barbaanna sadeenuu. Ragaa hojiin ilmi namaa miizaanamu miizaana hojii. Ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam hadiisa sahih gartee hadiisa Bukhaarii Muslim gabaasan keessatti hadiisa reefuun tana isinii hime. Kalimataani khafiifataani ala lisaan, jecha lama arraba irratti haalaan laaftu, thaqiilataani fil miizaan, miizaana irratti haalaan ulfaattu. Laal, hojiidha amma kuni maali? Hojiidha. Thaqiilataani fil miizaan, miizaana irratti haalaan ulfaattu jeen. Habiibataani ila rahmaan, rahmaan biratti illee haalaan jaalatamtu, akkaan jaalatamtu. Jechi san subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi alcaziim, jecha kana jechuu. Yaa Rabbi, faaruu keetiin qulqulleetti, guddina keetiin qulqullooyte. Subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi alcaziim heddummeessa. Li'annahu miizaana irratti haalaan ulfaattuudha. Hadiisa biroo keessatti, hadiisa imaam Muslim gabaasa keessatti, walhamdulillaahi tamla'u lmiizaan jeen. Jechi alhamdulillaahi jedhu kun miizaana ol fuuti jedhe, miizaana guutti, ni guutti. Laal. Amma kuni hojii ilmi namaa, akka hojiin ilmi namaa miizaanamu. Hayyee, hojii galmee hoo ragaan keenya maali? Galmeenis ni miizaanama jechuu. Galmeen hadiisa gartee sahiihaan hadiisa imaamu Ahmad fi imaamu Tirmiziin gabaasan keessatti ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam waan jee, hadiisa bareedaa tokko. Yusaaxu birajulin yani min ummati yawma alqiyaama ala ru'uusi alkhalaa'iq. Uumaa ilma namaa kana Rabbiin uume dachii gartee eega Aadam uume ilaa hanga qiyaamatti ilma namaa kana jidduu itti lallabaniiti gurbaa tokko yaamanii, san booda fayunsharu lahu 99 sijillan, galmee 99. Ilmi namaa galmee 99 qaba, hin irraanfatiin. Anaa fi ati kun galmee 99 qabna. Galmee khayrii fi sharrii teenya ka gubbatti gartee katabdu malaayikaan galmee 99 fidaniif. Galmee 99n kana kullu sijilli madda albasar, galmeen tokkichaan guddinni isaa jechuudha haga ijji tee si agartu dheeraa guddaa. Haga ijji tee si agartu, dirree takkarra dhaabbadhuuti ijji tee haga si gartu fagiina gartee ija teetii fakkeenya gartee honga gahe jechuu. Kun hanqa ijji tee agartu galmeen tokkichaan jechuu maaliyyaa 99n. Duba Rabbiin maal jedhan? Hal tunkiru min haadhaa shay'an, yaa gabricha kiyya, waan galmee kana keessa jiru ni kaaddaahii ja'an. Ni kaaddaa, waan galmee kana keessa jiru ni kaaddaahii ja'an. Duba gabrichi maal ja'a? Rabbiin maal ja'an? Hal tunkiru min haadhaa shay'an, galmee kana gartee ni kaaddaahii ja'an, waan ati gootee fi waan ati dalayte. Malaayikaan tiyya gartee tiisiteen, warri malaayikaan tiyya takadabdu sii kana miidhanii jiranii ja'an. Fayaquulu laa yaa Rabbi ja'an, lakki yaa Rabbi ja'an. Duuba gabrichi eegasii Rabbiin maal ja'an? Alaka cudrun, waan himattu ni qabdaa, uzrii ni qabdaa ja'an. Hoggaa kana gabrichi fayaquulu, gabrichi maal ja'an? Lakkii yaa Rabbi ja'an, laa yaa Rabbi ja'an. Alaka hasanatun, sawaaba ni qabdaa, ajrii ni qabdaa ja'an Rabbiin. Duba gurbaan sodaateeti, yani fayahaab rujul, gurbaan sodaateeti, yaquulu laa yaa Rabbi, waa takka hin qabu ja'a. Hoggaa inni abdii muratee bakka halaakame ibidda seenee jedhee, hoggaan fi inni abdii murate, Rabbiin maal jaan duuba abbaan rahmataa? فيقول له إن لك عندنا حسنة، نبرة ثواب قبض جان، نبرة أرى ثواب قبض جان. وإنه لا ظلم عليك اليوم، guyyaa arraan tanaa kana keessatti nu biratti namni miidhamu hin jiru je'eeti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. يعني فتخرج له بطاقة، waraqaa takka taaphii takka gartee as baasaniif. Duuba miizaanarra fiihaa waraqaa sanarratti maaltu jira? Katabbii jira, waan inni je'e: ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuuluhu, haqaan gabbaraman Allah malee hin jiru je'e, shahaadaa tana. Duuba galmee 99n san fuudhaniiti miizaanarra kaayanii. Bixaaqaa yookaan waraqaa xiqqishoo gartee shahaadaa lamaan qabdu miizaana irra gizeenitti kaayan laa ilaaha illallaahiin ol fuudhamti ulfaatti jechuudha. Hoggaa kana duuba Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa falaa yafqulu ma'a ismillaahi shay'an ergama Rabbi maal jedhe maqaa Rabbiitii waliin wanni gartee ulfaatu hin jiru maqaa Rabbii wanni caalu hin jiru jechuudha. Wanni maqaa Rabbii kana caalu tokko illee hin jiru wanni maqaa Rabbii gartee hafalleessu hin jiru. Eegasii abbicha san fuudhaniitti jannata naqanii jechuudha. Tawxiinni laa ilaaha illallaahin tawxiinni maayyii ta'e jannata si naqa. Galmeen ni miizaanama. Lama reefu maal jennee hojii miizaanama takka kalammadaa galmee miizaanama. Sadaffaa laa ilaaha illallaahin tuni tawxiida ergamaan Rabbi laa ilaaha illallaahi sababa laa ilaaha illallaahin tun jannata si naqxi. Walaakin laa ilaaha illallaahin Hasan al-Basriin maal jaaniin beeytaa? Yaa sheekh jaaniin إن ناسا يقولون من قال لا إله إلا الله دخل الجنة أمني نمني قرتي لا إله إلا الله جاء جنة سيني جانيتي هجيد إسان جناني فقال من قال لا إله إلا الله فأدى حقها نمني لا إله إلا الله جاء حق لا إله إلا الله برباد سن فرضي إسي واجبات إسي جيسي جنة سيني لا إله إلا الله قل فينا صلاة زكاة صومنا خنين هندينو قل فين توني قل فين تكوغاني في hulaa takka banuu deemtu ilkee qabdiimi ilkee malee wayii sii banti siin bantu duuba laa ilaaha illallaahin qulfii hoggaa taatu ilkeen sun salaataa soomana shari'aa ta'an jechuu hajjii zakaataa kanneen hundinuu ilkeessanii jechuudha. Namni laa ilaaha illallaahi jettee gartee ibaadaa dhiisuu soomana dhiisuu hajjii dhiisuu odoon fi dandeessu tuniin dalaydu jechuudha. Duuba hayyee hojii ilmi namaa hoo ni miizaanama mataan isaa eeyyeen ni miizaanama. Ragaan keessan maali? Ragaan keenya ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam gaaf tokko Abdullah ibn Mas'uudii wajji sahaboota wajji deemuu turan. Sanii Abdullah ibn Mas'uud nama qallaadha, nama haphiidha. Sanii ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam ilkee gartee shuwaakkachuuf muka gartee cuudii yookaan muka qurquraa harkeeti muka kana ol horiiti shuwaa kanaa murii jeen. Siwaaka kana murachuuf muruuf Abdullah ibn Mas'uud ol hore hoggaan fi ol hore qilleensi dhufeeti huccuu waan akka mudawwaraa uffatee tureen siin jedheefu huccuu isaa kana fuudheeti wanti godhe qilleensi dhufeeti sarbaa isaa kana agarsiise. Sani sahaabonni qofalan sarbina qallina isaa gartee sarbaa qallina miila qaqallatu. Sani ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam isaanii garagaleeti مما تضحكون ما للراخ فلتنجئين من دقة ساقيه والذي نفسي بيده إنهما أثقل في الميزان من أحد جئين قال لنا قرتي سربا إساخنا الراخ فلتنجئين ربي نفسيتي أوميتين خخدي سربا لما نكون قياك يا ما ميزان الرتي قار أحد الرؤول فاتنجئين الله يا سبحان الله قار أحد الرؤول فاتنجئين سربان إسالمان ماليني halkan dhaabbachuuni maaliini taraawii dhaabbachuuni maaliini salaata salaatuuni maaliini soomana soomanuuni maaliini zakaa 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 kannachuu waa hundaan karaa rabbii keessa loluuni duba miilli qaqallaan sun miilli haffalliin sun miilli qaqallaan sun qaalii rabbii godhee rabbiif dhaabbate sun gaara Uhudirra guyyaa qiyaamaa gaara Uhudirra ulfaata jechuu maal miizaana irratti. Kanaaf qaamni keenyaa kiyyaa fi kee kunis ni miizaanamaa jechuu gaggabaabseetiin gabbaha. Hayyee والوزن يومئذ الحق ميزاني guyyaa qiyaamaa haqaa ja'a Rabbiin. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. نمني ميزاني سا ألفودمه ألفاته ملكويته ومن خفت موازينه يعني ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون جين. نمني قرتي ميزاني سا فلته قرو أبيتي سن خساري جتشورا دوبا. هاي نمني ميزاني سا والكتته هو كمته قافي سين قافت ميزاني خي يوني في خيرين تي في شرين تي والكتة تاتي قياك يا ماسون حالي خير أكمتها. وعلى الأعراف سورة الأعراف خيستي وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماه يعني بسيماهم جين قار أعراف جاءني جرا قياك يا ما ورين ميزاني ثاني خيرين إساني في شرين إساني والكتة قار خوني قار خنا قبا أمته أمته Warra khayriinii fi sharriin isaanii walqixa ta'eetu dhaabbata. Hoggaanii fi gartee gara mirgaa laalan warra jannataa arkan, warra gartee booharu jiru, warra jannataa, warra fanxaziyyaa keessa jiru. Hoggaa gara galan warra booyu jiru, warra sheenaa gartee gubachuu jiru, warra ibiddaa arkan. Hoggaanii fi warra mirgaa arkan, yaa Rabbi uummata kanarraa nu godhi jaan. Hoggaanii fi gara bitaa arkan, warra ibiddaa arkan, yaa Rabbi gartee ibiddattii tanarraa sitti maganfanna jaaniin. Duuba ummanni kuni warra miizaana irratti khayriin isaaniitii fi sharriin isaanii wal qixa taheetu gaara gartee A'raaf kanarratti taa'anii jechuudha. ربي سبحانه وتعالى سورة الأعراف كيستي وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم جيني ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون. قرقلنيتي إسان جدو قردوتو قد أماجي قارق أعراف خانا قبا أمتا قرتي ملتو سانيتي بيخاني جران ورا جنتها اتقرقلنيتي نجيني إسن رتي هاجراتو جاءنين لم يدخلوها قرون سينا نسان وهم يطمعون سينو سنقروني خجيلا خجيل لا كمان جنة تيسان سينو خجيلا. وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار جاء ربين سورة الأعراف خيستين من القرآن بيتن وقاني في جرا جهة جرا جرتي والرئي بالذات جرا جلن قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين جان يا ربي جرتي أمة لبوساني ميدي وجه النغورين جانيتي ربي تي مقام فتني يجو دوبا أمني خوني ما يساني ربين جنة سينا جئني كسف فوليتي ورين ميزان إساني خيري في شر إساني والكده تاتي شحمتو إساني سر ربين أرارمي في جنة سينا جئني أكسف فولي ربين جنة نك أجتشو ورين ميزان الرتي خيري في شر إساني والكده تاتي هاي ميزان خونيس هوجين نما كافراتوكو ني ميزان ما ربين كافراس تهي مسلمة خمير انتاني هميدو ربي سبحانه وتعالى هجي ساني ني ميزانة أما هجي ساني ني هفليس غري ساني ني ميزانة غري ساني ميزانو غري ور نمني خير نمني كافري الدنيا تنقيستي خيري دلقي في كافر خيري دليني كافري نما جيسي خنما هنا جيسني خفر شو رجي في خفر شو نويني نما أمنتي إسلاما كأباني توكو خرهيما متأنفتو خأولا غرغارو خنما ركتا غرغارو خبيلوا نياجسو خنافي خنما أجيسو خفر شو دغو خزينا دلغو خغرتي نما ميدو خأولا خهدا في أبجلتو خوني ربي برتي والكتا والكتا متي عذاب خيستي والكتا والكتا متي عذبون إساني عذابني إساني والكتا متي دوبا أمتك غاري دلغو سن آخرتني ديبسا في ربين ديبسا ديبسا سيخن ججو ربنا كي جاءوا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم ورين قرتي ربي تخفري آياتوان إستي خفران خن قنمتي يا ربي سنتي خفران فحبطت أعمالهم هجي ساني بدي ربي نبليس فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا وياك يا ما ميزانهم دابنو في جاء ميزانه هن في جا خنين هوجي كافرات بكلمتي قدمتي ربي ميزان آمنوا في جا إلال تاكا كبر بكلمتي قدمتي بكي تاكا نما قرتي فسادة دتشي تناخيستي فسادة قولي حاتي حرام دلقي ربي تخفري وانو ما قرتي نما أجي نما كناتي في نما قرتي كاف كافرة دنيا خيستي وان خيري دلقي غاري دلقي ربين والكتا هنك إسا قرتي وانتين ربنا كي من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم وهم لل فيها سنجي هوجي ساني ونمني قرتي دنياتنا خجل من كان يريد الحياة الدنيا نمني دنياتنا جري دنيا جتون قد أنتي الدنيا ربت قد أنتي جتشو نمني دنياتنا جرو دنياتنا إفي فاية إسي جالته دنياتنا خيستي خنيناف جلته نخنيناف جئين أما أرميسون أولئك جئين بايرتي الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار آخرتي إبدمالين كبني جئين Fakkeenya godheetti Rabbiin hojii gaggaa hojii gartee akhiratti hojii ummata kaafira gaggaarii dalagee والذين كفروا أعمالهم je'eni كسراب akka maal je'aniin afaan Oromootiin dirree siribii naam eewwa siribii gartee nama siribii arkee fagoorraa bishaan itti hoggaa siribii jechuun dirree yookaan asfaaltii yeroo oowwituu irratti hoggaa fagoorraa agarte fagoorraa hoggaan ifi garte bishaan fakkaata akka waan bishaanii gartee lip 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 ja'a fagoorraa bishaan itti fakkaata jechuudha. Rabbiin akkam jedha حتى إذا جاءه لم يجده شيئا hoggaa achi dhaqe waa takka hin jiru bishaan hin jiru. ووجد الله عنده فوفاه حسابه jee والله يعني سريع الحساب jeen. Duuba hojiin isaanii akka nama ummata khayrii dalagu isaan nu fayyaddi ja'anii khayrii dalagan akhiratti nu fayyaddi ja'anii khayrii dalagan hojiin isaan khayrii dalagan san akka nama siribii fagoorraa harkee siribii gartee bishaan sehee hoggaanii fi bakka siribii bakka gartee san dhaqu bishaan hin jiru garuu aduututu dachitti ifee aduun hoggaanii fi oowwitee bishaan fakkaata siribii bishaan fakkaata jechuun fagoorraa siribii jettiin Oromoon. Bakka gariitti Rabbiin ummata gartee hojii ummata kaafiraa مثل الذين كفروا بربهم jeeni أعمالهم كرماد akka daaraati jeen daaraa gartee yeroo bubbeen jabduu keessatti bubbuftu daaraa kana waggaa bubbeen gartee bubbiftu daaraa kana fuutee deemti moo akkam akka daaraati jechuu bittin jeeti addaan faca'a waan isaan dalagan jechuu. Tanaaf Rabbi سبحانه وتعالى fakkeenya akkana godhee jechuudha. Duuba Rabbiin maalinii deebisaaf? Ummata gaggaarii kaafira ummata gaggaarii dalagu san duniyaa tana keessatti fayyaa kannaaf horii isaanii keessatti horii dabalaaf ilmaan isaanii guddisaaf hamturraa isaan tiisa waa hedduurraa Rabbi سبحانه وتعالى fayyaa kannaaf horii kannaaf nama gartee gaarii dalageef jechuu. Duniyaa tana keessatti deebisaaf Rabbi. Duniyaa tana keessatti deebisaafi jechuudha duuba. Akhiratti garuu ibidda malee isaan hin eeggatu. Akka adeerri Rasuula عليه الصلاة والسلام Abu Xaalib gaarii dalage. Rabbitti kafree jiraa beeki. Gaarii dalage. Amantii Islaamaatiif tumse. Rabbiif tumse. Ergamaa isaatiif tumse. Sababaa waan kanaatiif Rabbiin fuudhee akkaan kalee isinii himetti dhamala lama fuudheeti Abbaas adeera gartee Rasuulaatutu Rasuula gaafateen. Yaa ergamaa Rabbii ilmi gartee adeerri kee jeen ilmi gartee obboleessi kiyya jechuu. Atiif siif tumsuu ture siif dallanuu ture Qureesh irraa siif illee Qureesh irraa sirraa gartee dhorkuu ture Qureeshii ati maal gooteefii jeen galata. Duba ergama Rabbii maal jedhu osoo gartee aniin kuni magantaa isaaf seenuu baadhe Rabbiin في الدرك الأسفل ibidda gad aantii isa naqaanii garuu magantaa tiyyaan waan inni khayrii dalageef Rabbiin qixaaxa isaa laaffisee fi dhamala lama bakka birootti dhamala bakka birootti da'asa. Dhamala lama gartee faana isaa jala kaayee dhanfoorri isaa kun danfa jechuudha. Dhoq dhoq jeeti xarafa ibidda jahannam kaayeeti Rabbiin akkasitti danfa. Kuni amma nama khayrii dalage walaakin jannata seenuun hin jiru jechuudha. Sharxiin hojiin Rabbiin namarraa qeebalu iimaana Rabbitti amanuudha. Rabbitti amanuu. Rabbi سبحانه وتعالى وقفوهم إنهم مسؤولون ja'an. Akkasi. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما هذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. ما الكتاب نقول خطيك في قد اللين إيسن جا كافر وقاني في قلميسا أرجيجتو ووجدوا ما عملوا حاضرا وانسان دلقا إفبرتي أركان جينا ملي ولا يظلم ربك أحد. ربي تكو هسن اللي خميدو تكو اللي خميدو تاني جادوبا هاي ربي مالي في إسان قافته isaan homachuuf maaliif miizaana irra kaaya? Hojii isaanii kana fuudhee Rabbi miizaana hin dhaabuuf. Ammoo bakka gariitti miizaana dhaabaaf bakka gariitti hin dhaabuuf. Bakka miizaana dhaabuuf san akka gaariin na hubadhu. Bakka miizaana Rabbiin dhaabuuf san isaan homachuu fi Rabbiin atiin kuni gartee akkana siin goone fayyaa siin kannine Ergamaa sitti hin ergine, nabiyyoota sitti hin ergine. Isaan komachuu fi isaan xiqqeessuuf jecha Rabbiin miizaana san dhaabaa fi akkasitti isaan gaafata malee isaan khayrii dalaydee fi sharrii dalaydeen hin jirtu. Li'annahu sharxiin Rabbiin namarraa hojii gaarii qeebaluun Rabbitti amanuudhaan siin jedhe. Rabbitti amanuudhaan siin jedhe. Namni kaafiraa tokko salaatarraa ni gaafatama. Hin khab inumaahuu hin salaanne jechuu hin amanne, salaatarraa ni gaafatama. Eeyyeen, kaafirii salaatarraa akka gaafatamu beektaa? Zakaarraa akka gaafatamu beektaa? Amantu amanuu maaliif hin amanne qofa odoo hin tahin, namni kaafiraa tokko salaata maaliif hin salaanne je'ee gaafatama. Maaliyyaa nama muslimaa kan salaanne? Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Daliilli keessan maali? Daliilli keenya, ragaan keenya maali? Maa salakakum fi saqar? Maaltu ibidda saqar? Saqar kun ummata Rabbiin jahannam, ummata gartee Rabbiin warra salaatan salaannee fi warra gartee amantii arrabsuu fi warreen keessattuu salaatan salaanne ibiddatti seenan, ibidda addaati jechuudha. Maaltu saqar kana isin naqe jennaani, qaaluu lam naku min almusalliin, warra salaatun taanee ja'an. Agartee, ummanni kun mata kaafiraati. Salaata hin salaannu, saniif ibidda seennee jaaniin. Walam naku nuxcimu miskiin, miskiinallee gartee kan nyaachisnu hin taane saniifi. Wakunnaa nakhuudu maca alqaa'idiin, warra gartee dubbii dharaa sasseenu waliin, warra amantii arrabsu, warra amantii gartee xiqqeessu waliin. Wakunnaa nukadhibu biyawmi ddiin, guyyaa galataa san kijiboomsuu turree jaaniin jechuu. Kanneen warra gartee guyyaa qiyamaan hin jirtu, akiraan hin jirtu jedhee kijiboomsuu jechuudha. Duuba dalagaan namni kaafiraa ka khayrii dalage fi sharrii dalagee walqixaa miti. Ka khayrii dalage addunyatti Rabbiin deebisaa fi ka gartee akhirattillee qixaaxni gartee isaaf laaffata. Qixaaxni isaaf laaffata ka khayrii dalage. Amma ummata gartee haraam hin dalaynee, hin kijibnee, ollaa haqa ollaa eegu, waa hunda eegu. Namni sanii fi laal, Rabbiin haqa dalagaadha. Kaafira Rabbiin Rabbitti hin amanne fuudhaa cuftinuu kaafirri takka jettee fuutee walitti dirgim hin gootu. Rabbiin haqa dalagaadha. Rabbiin akka ilma namaatii miti. Namni gartee gaarii dalagee gaarii isaa san duniyaatti Rabbiin galata galchee fi akhiratti illee qixaaxa irraa xiqqeessa. Irraa xiqqeessa jechuudha. Rabbiin haqa dalagaadha, akka ilma namaatii miti jechuudha duuba. Hayyee. Wanni ulfaa, wanni gartee miizaana irratti ulfeessaa maali? Waan miizaana ulfeessaa. Waan hojiilee miizaana ulfeessaa jira. Hojiilee miizaana ulfeessu keessaa tokko haala gaariidha. Haalli gaariin, haalli kee haala kee bareechi. Sababa ati haala bareedaa qabdu qofaan Rabbiin haalli gaariin salaata sunnaa soomanuu fi halkan dhaabbachuurra si caala. Haala gaarii qofaan Rabbiin janna wanni jannata nama naqaa irra guddaan haala gaariidha. Sodaa Rabbiitii fi haala gaarii. Laal, hojii tee hunda walitti qabi. Amala bareedaa, amala bareedaa, amala namaa wajji toltu, hoggaa namaa wajji haasoytu, hoggaanii fi kanaas arrabsitee, kanaas homattee, kanaas xiqqeessitee, kanaas tuffattee, kanaas gartee dhoyitee, amala akkanaa odoon tahin, wanni ibidda nama naqaa uummata amala badaati. Amalli badaan ibidda nama naqa. Amalli gaariin irra guddaan hojii tan jannata nama naqu amala gaariidha. Miizaana irratti wanni haalaan ulfeessu amala gaarii. Eega laa ilaaha illallaahi san booda amala gaariidha. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam, wa innaka la ala khuluqin aziim, yaa Muhammad, ati uumaa guddaa ta'erra jirtaa jeen. Rabbiin irra gartee bareeda uumaa isa uume gama haalaatiin. فبما رحمة من الله لنت لهم، رحمة ربي تني جرى لافتي في جلال، ولو كنت فظا غليظ القلب، osoo ati nama mataa jabaatu, garaa jabaatu taate, qalbii jabaatu taate, لانفضوا من حولك، si biraa deemanii jeen yaa Muhammad. Haalli gaariin irra guddaan waan jannata nama naqaarraa jechuu. Ergamaan Rabbi maal jee beektaa? إن أثقل شيء يوضع في ميزان العبد، irra ulfaatan, yaa obboleeyyan kiyya, akka gaarii dhaggeeffadhu. Ulfaataa fi jecha Oromoo laal, ulfaataa fi irra ulfaataan takkaa miti. Irra ulfaataan 80% 90 ni gaha. Ulfaataa yoo jettee maybe 50 50 ta'uu mala. Garuu kuni irra ulfaataadha. Irra ulfaataa waan sanirra caalu yoon fi shahaadaa ta'e malee hin jiru jechuu bara. Irra ulfaataan wanni jannata nama naqaa irra ulfaataan wanni jannata nama naqaa husnul khuluq, haala gaarii. Wa inna Allaha yabghudu al-faahisha, yani al-badii, nama afaan nama arrabsu Rabbiin ni jibba, haalaan jibba. Abalu takkanaa takkasii takkanaa takkasii takkanaa ati akkanaa ati akkasii safaadhaaf illee osoo ta'e ni jibba Rabbiin. Ibidda nama naqa. Sanii jecha haalli gaariin jannatatti seenta. Haala tolfadhu, haala bareedaa tolfadhu. Jaartii teetii wajjii, jaarsa keetii wajjii, ilmaan keetii wajjii, ollaa keetii wajjii, saahibbanii wajjii, rahimaa wajjii, haalli kee bareedaa. Nama haala bareedaa qabu. Nama haala intala teessanillee hoggaan fi itti kennitan nama haala bareedaa qabu laal. Sharxiin maali? Ka ergamaan Rabbi lafa kaa'e man tardawna diinahu wa khulaqahu jeen. Namni haala gaariitii fi amantii qabu. Namni tokko yoo fi ariida dheereffatee imaamata isaa maasha Allah, imaamata guddi, imaamata isaa maasha Allah, koofiyaan isaa maasha Allah, bifti isaa maasha Allah, areen isaa maasha Allah, garuu haala hin qabu. Intala ta'e ni kannitaa fi hin kannituuf. Nama haala bareedaa qabu. Barsiin tokko yoo fi akkanatti qubaan akkanatti xuqxee sitti hin dubbatu. Salaamu alaikum, nagayaa, fayyaadha, jeeti haalli kun bareeda, suuteedha. Aboo nama abalu harkatee bar nama jannata harkatee ja'aniin walaakin salaatan salaatu. Nama akkanaa kana ni kannitaa fi intala ta'e hin kannituuf kanaas. Abadan numa hin kannineef. Haalli isaa bareeda. Zamana amma nuti jirru kana keessatti namni abalu amala bareeda jenna malee, akhlaaqa qaba jenna malee, ibaadaa isaan laallu gariin keenya. Gariin keenya abalu maasha Allah ustaadha takka hoo barsiisaa takka salaata salaata nama diinaati akkana jenna, ammoo haala isaan laallu, haala isaan laallu lachuutu dogongora. Hoggaanii fi intalti takka deemtee te heerumtee baatee taatu, tawlii heerumtu taatu, warra gartee dubra qabdan taatu, hoggaanii fi intala teessan nama tokko kan itti haala isaa bareedaa fi amantii ni qabaa. Jechuun amantii hoggaan siin jee ibaadaa ni qabaa. Namni kun yoo ibaadaa qabaate, yoo haala gaarii qabaate, intala tee horii laaliin, horii Rabbiitu kanna itti kanni jechuudha. Innumaa yoo bulfachuu danda'e. Haala duuba haalli gaariin, akhlaaqni gaariin waan jannata waan gartee miizaana ulfeessurraa. Waan miizaana ulfeessuu keessaa zikrii Rabbiiti. Talammadaa jechuudha. Fadhkuruunii adhkurukum, na yaadadha isinii yaadadha. يعني والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم إسانن غرتي ربي هدو ذكرني في انت dhiirtii gartee Rabbii hedduu zakkartuu fi dubartiin shamarran jechuu Rabbii hedduu zakkartu Rabbiin maal qopheesseef? Adda Allahu lahum maqfira, Rabbiin araarama qopheessee fi wa ajran aziimaa jeen. Ammaas deebi'eeti galata guddaa ta'e isaaniif qopheessee jeen. Waan sanirra caalu alaa unabbi'ukum bikhayrin, يعني بخير أعمالكم وأزكاها عند ملككم وأرفعها في درجاتكم mee isinii odeessuu je'een hojii caaltuu taate, ta Rabbi biratti jaalatamtuu taate, ta sadarkaa isin ol ta sadarkaa gartee isiniif ol fuudhu ol fuutu, waan isin gartee min infaaqi dhahabi wal fidda, waan isin dahabaa fi meeta kannitanirra waan isinii caalu, adawwii teessan karaa Rabbii keessatti lola jechuu, adawwii teessan qunnamtanii takka ajjeesuu takka ajjeefamuu irrallee isinii caalu? Qaaluu balaa yaa rasuulallah, eeyyeen yaa ergamaa Rabbii nuu himi jaaniin. Ergamaan Rabbii maal jeen? Dhikrullah, Rabbi zakkaruudha jeen. Rabbi zakkaruun karaa Rabbii keessa loluu jihaada irra siif caala, meetaa fi dahaba sadaqachuu irra sii caala, sadarkaa kee ol fuudha, Rabbi bira jaalatamaadha. Si galee hojii kee hundarra zikrii Rabbiitu siif caalaa jeen. Duuba hadiisa biroo keessatti maal jeen? Laa yazaalu lisaanuka ratban bidikrillah, arrabni kee zikrii Rabbii, zikrii Rabbii godhuu irraa gartee zikrii Rabbiitiin jiisuu irraa hin deeminii jeen. Arrabni kee hoggayyuu zikrii Rabbii godhii jeen. Akkuma reefu isiniin jee keessatti jechuudha, kalimataani khafiifataani ala lisaan, jecha lama arraba irratti laaftuu ka miizaan irratti ulfaattuu jeen, حبيبتان إلى الرحمن، رحمن biratti haalaan jaalatamtu, سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم sani. Si galee hadiisa biroo keessatti akkam jeen? الطهور شطر الإيمان, qulqullinni Qulqulleeffachuun wudu'uni qaama qulqulleeffachuun wudu'a godhachuun shaxrul iimaan cinaa iimaanaati. Walhamdulillaahi tamla'ul miizaan. Alhamdulillaahi miizaana guutii siin ja'u jira. Miizaana guddaa kareefuun tana nuti gartee haasawin isaan. Subhaanallaahi fi walhamdulillaahi tamla'aani aw tamla'u maa bayna as-samaa'i wal ard. Subhaanallaahi fi alhamdulillaahi dachii fi samii tana guutii je'een. Hayyee waan miizaana ulfeessu keessaa tokko karaa rabbi irra sadaqachuu akka gaarii dhaggeeffadhu. Waggaan fi ilmi banii Aadam du'ee waa sadii jala deema. إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث واسدي مالي واني هندينو نجت وقا ilmi namaa du'e jechuun sadaqaa gartee jaariyaa sadaqaa jaariyaa jechuun kitaaba qura'aana fuuteeti masgida keessa sawaabni namni gartee qara'u hanga gartee kitaabni san ciramee hin dhabamin namni masgida seenee qura'aana san qara'u cufti sawaabni abbicha san irra odoo hin irranne atiifis akkasumas si deema jechuudha. Namni smaartii namni coolleen akkam godha seete. Riyaala 100 doolaara 100 qarshii waa xiqqishoon qura'aana habba 10 bitteetuma masgida tokko keessa. Ati irraanfattee beeke ammoo sawaabni si deemu jira. Namni masgida san keessatti hoggaa dhufee qura'aana san banee cufti ati sawaabni si deemu jira. Ati irraanfattee ati dalagaa teetii jirta takka jee. Sadaqatul jaariyaa takka jee. Sadaqatul jaariyaa jechuun egaa ati duutee booda waan deemu waan akka masgida jaaruu waan akka ilmoo waan akka gartee ilmoo saalihaa maali sadaqatul jaariyaan qura'aana haayuu masgida jaaruu eela baasuu waan kana kana fakkaatu sadaqatul jaariyaa jaaniin. Ifi ilmi ati barsiistee ilmiin ta'e egaa ati duutee boodallee siif dee namni gartee ati barsiiste sun inninis nama biroo barsiise inninis hanqa ilmiin san dhabamtu ati sawaabni san odoo abbicha san irraa hin irranne qabritti sii dhaqaa jechuudha. Kasdaffaa ilmaan gaarii awwaladun saalih yadcuu lahu ilmoo gaarii Allah yaa subhaanallah ilmaan keessa rabbi isin haa qajeelchu obboleeyyan kiyya ilmaan keessa rabbi isin haa qajeelchu ilmoo wani dhalaniif akkana xoortuufi miti maal jenna nuti abbootiin teenya ilma kiyya kuni bar kana xooruu sin jaa akkana mataa qaqqabateeti kuni bar kana xooruu sin jaa yaa Allah yaa abbootii teenya ilmi namaa naman xooru eenyu keenyaatutu haadhaa fi abbaa hojii jira irra guddaan keenya namni gizeen fi fuudheehuu adda baha si galee tanaaf namni gizeen fi fuudheehuu addaa ni baha. Maaliin jechuu barbaade ilma tokko hoggaanii fi fuudhan hoggaanii fi ilmoo takka dhalan hoggaa ilmoo argatan akka rabbi akka rabbi kadhatanii fi ilmaan eega du'an booda eega ati duutee booda ilmaan kee akka rabbi sii kadhatan ilmaan kee akka rabbi sii kadhatan yaa rabbi haadhaa fi abbaa kiyyaaf rahmata godhi yaa rabbi haadhaa fi abbaa kiyya saniif araaramiif ja'anii akka rabbi sii kadhataniif ilmoo dhalan malee akka ati si xooranii miti xooruu riskiidha riskiin rabbiin sii katabee jira ilmaan keetiifillee rabbiin riskii katabee jira isin lachuutu rabbiin riskii isinii katabee jira ati sii katabee jira ilmaan keetiifillee rabbi sii katabee jira ati jiraachuu jiraachuu baatu ilmaan kee ni dhugan ati jiraachuu jiraachuu baatu ilmaan kee ni nyaatan ni dhugan waan rabbiin isaanii katabe san ni jiraatan umrii rabbiin isaan jiraachisan ni jiraatan garuu ilmoo wanni dhalaniif waladun saalih akka eega ati duutee booda sababa ati eega ati duutee booda ati hamma haadhaa fi abbaan kee ni jiranii rabbiin siif umrii rabbi siif haa dheeressu barakaa umrii rabbiin haa kennuuf umrii barakaa qabdu fayyaa mi'ootu rabbi haa kennuuf yoo du'an ta'e hoo ati amma haadhaa fi abbaan kee achitti si eegu jiran yoo isaan haa qixaaxamu jiraatan ta'e du'aa'ii ati arraan tan isaaniif gootuu fi qixaaxarraa dhaaban yoonii fi isaan ka rabbii warra jannataa haa godhu cufa isaanii abbootii teenyaa haadholee teenyaa haa du'aniif yoo isaan gartee har'a warra jannataa ta'an ta'e hoggaanii fi sawaabni ati gartee asii du'aa'ii kadhattuuf achitti dhaqaaf yaa rabbi eenyututu waan kana nu erge ani gartee sawaaba kana hin dalaganne hoggaanii fi jaaniin ilma keetii si erge jaaniin laa ilaaha illallah yaa subhaanallah ilma keetiitu si erge siin ja'a haati tee si eeggachuu jirti abbaan kee ka du'e si eeggachuu jira wanni si dhalaniif akkanumatti akka ati jiraatteetuma nyaatteetuma dhuydeetuma bashannantee deemtuu miti. Haati tee abbaan kee sitti haajaman yeroo ammaan tanaa ka du'an yoo ka du'an ta'e haajaa sitti haajamanii haajaa baasiin si eeggachuu jiran rabbi kadhuuf salaata kee keessa rabbi kadhuuf ilmoo Waladun saalih Rabbiin sadaqaa gartee jaariyaa waladun saalih san tahiif haadhaa fi abbaa keessaniif. Tanaan sii dhaama. Duuba sadaqaan miizaana gartee waan ulfeessurraahi. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam gaafa kaan dhufeeti faradoon lal erga hadiisa sayyeen maal jeeseeti ergamaan Rabbii faradoo namni karaa Rabbii keessatti kanne fincaan isaa lal faltiin isaa qaamni isaa fincaan isaa wanni hundi isaa miizaana guyyaa qiyaamaa irratti kaayama. Miizaana subhaana yaa subhaanallah miizaana guyyaa qiyaamaa irra kaayama. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam Abu Talhaa ooyiruu takka qabaachuu ture. Ooyiruun tuni maqaan sii Beeruhaa jedhaniin. Ooyiruu Beeruhaa tana keessatti wakaan ahabbu amwaalihi ilayhi tan haalaan jaalatu ooyiruu gartee horii haalaan qabu yookaan jaalatu keessa ooyiruu tana. Ooyiruun tuni masgiida gartee nabiyyii cinaa jirti. Itti garagaltee jirti. Duuba Rasuulli sallallahu alaihi wasallam hoggaa inni masgiida irraa bahe ooyiruu san seeneeti achirraa bishaan faa dhuguu ture. Wayashrabu yaani min maa'ihaa bishaan isii kana dhugaa waan achi keessa jiru akkana nyaata. Hoggaanii fi Rabbi subhaanahu wa ta'ala ayata buuse. Ayata kan buuse lan tanaalu birra hattaa tunfiquu mimmaa tuhibbuun. Gaariirra hin geessanii hamma waan isin jaalatan Rabbi hamma waan isin jaalatan kannattanitti sadaqaa kannattanitti malee ayanni kun hoggaanii fi bu'ee qaama Abu Talha ila Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Abu Talhaan gama ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam dhaqeetii waan je'een إن الله تعالى يقول في كتابه رب سبحانه وتعالى قرآن ساخيستي لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون جاء وان جالتن الرا مخن التنتي ملي غاري رنجيسن جاء وإن أحب أموالي إلي بيرها الرجال تمان هوري خيا جما خيا جتشو هورين خيا كان أكان جالتمان أنا برتي جالتمو أورو غرتي بيرها تنا وإنها صدقة لله جئن أرجو برها وذخرها عند الله. gaarii isii rabbi biratti ol kaayachuu fiin jaaladha yaa ergamaa rabbi sadaqaa karaa rabbii keessatti rabbiif kanneetiin jira ooyiruu tanaa je'en. Eegasii fadaaha yaa rasuulallah haythu shi'ita bakka ati gartee ooyiruu tanaan malu ati kannii je'eeti ooyiruu tana ergamaa rabbiitiif kanne. Duuba ergamaa rabbii sallallahu alaihi wasallam bakhin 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 dhaalika qaala bakhin bakhin je'e. Akka waan gartee ilil ilil ja'aniiti. Dhaalika maal yaani maalu raabih je'een. Horiin san horii tirfaawaadha je'een. Allahu akbar. Horiin san horii tirfaawaa horiin san horii tirfaawaa yeroo lama eega jee booda waan ati jette dhageetiin jira. Wa inni ara an tajcalaha fi al-aqrabiin fi al-aqrabayn je'een. Anaa kee jidduu akka addaan gartee kottu addaan qooddu سنين يادي جيني فقسمها أبو طلحة في أقاربه وابن عمه إلمانا ديراني في أنا إساتي في أوروسا فوريتي خني جتشورا دوبا دوبا صحابوني أوروساني كانت خناتورا خوني ميزان الرئيساني بتاع صدق أن أتي صدق أتو قرشين أتي خنتو ميزان وياك يا ما وان ألفي سراي وقاني في نمني توكو وهي في باسي سنجي مسجد أفاته صدق أفاته صدق آي خنتي بودي جلن ديمين جلن ديمين yoo ka jala deemtu ta'e sirraa baddi. Ati sadaqaa kannachuu malee rabbi irra hisaabbachuu malee maal akkatti dalagan jala deemtee gaafachuu hin qabdu. Si gala sadaqaa kannadhu namni tokko yoo fi masgiida jaarrasin jee masgiidaa fi yoo namni gartee amanamaa ta'e ni kannata. Akkanuma sadaqaa ja'anii fuutee mujrimaa fi gartee nama hin taanetti hin kannitu jechuudha. Garuu nama amanamu tokko taanaan sadaqaa itti kannita miizaana guyyaa qiyaamaa eeggadhu. Gammachuun si hima. Wanni ati kannatte ta ati beektuu fi ta ati hin beekne jidduu qarshii takkaa fi qarshii lama ati kannattee fi qarshii gartee 1000 fi 50,000 fi dhibballee maaliif hin kannanne gammachuun siif haa jiraatu guyyaa qiyaamaa rabbiin siif ol kaayee jiru. Miizaana guyyaa qiyaamaa rabbiin siif ol fuudhee jiru saniin si gammachiisa. Saniin gammadi. Rabbi subhaanahu wa ta'ala waan sii kannu taa'u waan ati gartee hin yaanne waan ati takkaa waan akkanaatiin kannadhee jettee hin yaanne waan ati kannatteen saniin jechuudha osoonii fi kana daran dabalee kannadhee jettee gaafa sheenoytu jira innaawaa jechuu sheenaa gartee sheenaa hongoo odoon tahin sheenaa gammachuu osoonii fi kana gartee dabalee kannadhee yeroo si jechisiisu dhufuu ta'a jechuu gaafa miizaana sanarratti agarte. Saniif hoggaanii fi Abdullah ibn Umar ka'eeti Khaybar irraa gaafa Makka irraa Madiina galee Khaybar irraa ooyiruu takka harkate sanii faqaala yaa Rasuulallah inni asabtu ardan bi Khaybar ani gartee ooyiruu takka dachii takka magaalaa Khaybar irraa harkadhee jeen. Ooyiruu akkasii qabeenya keessa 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 illee hin jiru ooyiruun tun ooyiruu guddoodha yaa ergamaa Rabbi famaa ta'murunii bihi maal itti na ajajjaa jeen maalin itti godha ooyiruu tana jennaani faqaala lahu rasuul sallam ergamaa Rabbii maal jeen in shi'ta habasta aslaha yoo feete hundee isii qabatteeti watasaddaqta biha firii isii midhaan isii ka achirraa bahu oomisha isii sadaqattaa jeen akkasii ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam dhagaheeti Umar ka'ee hanqa ooyiruun san jirtu hanqa inni jiru isa boodallee hundee dhaabeeti hundee isii sanirraa oomisha bahu cufa fuudhee akkasii sadaqachaa turanii jechuudha. Jarri sadaqaa akkanatti kannachaa turan. Duba miizaana isaanii irratti Abu Dahdaah Ummu Dahdaah qissaa isaanii isiniif himeetiin ture. Amma dura jechuudha warreen miizaana isaanii irratti kanneen hundinuu miizaana gartee waan ulfeessaarraa. Tamaayyii Abu Dahdaa fi Ummu Dahdaa isiniif himeetiin gabbu. Abu Dahdaa fi Ummu Dahdaa gurbaa tokko turre gurbaa Abu Dahdaa fi Ummu Dahdaa kun warra gartee Ansaaraati. Gurbaa warra Ansaaraa tokko yatiima mucaa tokko ture yatiima. Yatiimni kun hulaa ooyiruu xiqqishoo takka qabaachuu ture ollaan isaa ooyiruun isaa guddaadha. Sani mukni timiraa tokko akkanatti bahe gama gartee ooyiruu taanitti achi bahe jechuudha. Sani ka'eetii gurbaa ollaa jiru saniin yaa abaluu jeen hundee kana hundi hundeen kun xiqqishoo achi bahee jira. Hundee kana anaaf lakkisi jechuu bakka silaa dachiin xiqqishoo achi meeyxe jechuu gama gurbaa sanis seente. Anaaf lakkisi jennaani siin dhiisuu jeen. Anaa dhiisii ani gartee yatiima waan hin guddisuun qaba. Sani jecha rakkataadha anaaf lakkisi jennaan siif hin lakkisuu jeen. Sani gurbaa yatiimaa kun dhaqeeti hoggaa rasuula bira dhaqee rasuulli sahaboota hojii tattaa'u ture. Sani ol seeneeti yaa rasuulallah kunooti gurbaan ollaa kiyyaa kuni ooyiruu isaa timirri tokko daangaa dabareeti daangaa kana anaaf lakkisi jennaan ana didee akka anaaf dhiisu anaaf gaafadhu jeen gurbaa yamaa jee gurbaa hoggaan fi dhufe gurbaadhaan kanniif jeen gurbaan hin kannuuf jeen. Amma sahaboonni tattaa'uuf jiran. Kanniifii jeen hin kannuuf jee. Kanniif jannata keessatti rabbiin jannata keessatti ooyiruun sii jiru kanniifii jeen. Yoo kana ooyiruu muka takkaan jannata keessatti ooyiruu sii jira hin fadhu jee gurbaan. Waa lama rabbiin ergamaan rabbii abbichi san akka jannata seenu isaaf sabachiisu jira. Kalamada ooyiruu akkasiillee ta jannataa maqaa tokko malee ka jannataa sanii caalaa beekta. Jannata keessatti illee siif jiraati ooyiruu akkasiiti kanniif jannaan dide gurbaan. Amma Abu Dahdaa ka jedhanii sahabticha tokkootu isaan keessa ture. Ooyiruu akka Abu Dahdaa Madiinaa keessa guddoo hin jirtu. Hoggaa kana Abu Dahdaa ka'eeti maal jeen yaa ergamaa rabbii ani yoon hin kanneef ooyiruun hin qabaahi jeen. Eeyyee ni qabte jeen. Sani garagaleeti gurbaadhaan yaa gurbaa jeen. Ooyiruu tiyya ni beektaa miti. Yaa Abu Dahdaa ooyiruu tiyya eenyutu wallaala jeen. Eegasii ergamaan rabbii sallallahu duba gurbaan maal jeen. Ooyiruu tiyya akka jirtutti fudhu ooyiruu teetiin naa jijjiiri jeen khalaas. Amma gurbaan ajaa'ibeeti rasuula rabbii ilaaleeti gurbaan Abu Dahdaa ilaala rasuula rabbii ilaalee Abu Dahdaa ilaala jechuu waan waan sammuu naman seenne ooyiruu guutuu Abu Dahdaa hundee 700 ol qaba. Hundee 700 ol qaba nama guddina jechuu. Abu Dahdaa garagalee ol laala gamana laalee gamana laala hay dubbiin tun akkamii jee san booda Abu Dahdaa gama isaa laaleeti ooyiruu tiyya fudhadhu ooyiruu teetiin anaaf jijjiiri jeen. Amma gurbaan laaleeti rasuulatti garagale Abu Dahdaa rasuula garagale yaa rasuulallah yeroo ammaan tanaa kana keessatti jannata keessaa ooyiruun hin qabaa jeen. Rabihal kam min idqin je'een gurruu hagamii hagam gurruu hagamii hagam Abu Dahdaahiif yeroo ammaan tanaa kana keessatti rabbiin jannata keessa godheef jee. Ooyiruu hagamii gurruu hagamii hagam hundee hagamii hagam gartee ooyiruu jannata keessatti Abu Dahdaahiif rabbiin kenneef jee. Abu Dahdaa gammade. Jannata sabachiiseef akka ooyiruu qabullee rabbi sabachiise ergamaa rabbii sabachiiseef. Sanii ooyiruu isaa hoggaanii fi dhaqee haati mana isaa colleedha. Hedduu nama sammuu qabu. Hoggaanii fi ulaa ol seenuu deemu ulaa baneeti ulaa haa ooyiruun ni beektanii mi dallee jechuu. Gizeen fi ulaa akkana banee yaa Ummu Dahdaah jee lallabe. Labbayka yaa Aba Dahdaah jetteen. Kottuu bahi jeen. Hay Abu Dahdaah gizee kaan ol seenaa arraan tana Abu Dahdaah maal ta'e jetteeti ijoollee lama qabdi ijoollee isiitii wajji dhufte hoggaa sanii Abu Dahdaah gizee kaan ol seentaa arraan tana maaliif ol hin seenne jennaan Awruu tana rabbiifin gurgure ooruun teenyaa mitii gabbahi je'een. Maaliif gurgurte? Ilmaan waan nyaachuun ilmaan hagabsite? Akkana hin jenneen. Rabihal bay bitii gurgurtaa way waa tolee bitii gurgurtaa way waa tolee bitii gurgurtaan way waa tolee Allahu akbar jette. Umu Dahdaah jechuu haati Dahdaah. Eegasii Ilmaaniin kottaa bahaa jetteen. Abu Dahdaah abbaan mana isii akka collee ta'e ni beekti. Silaa teenya taate uu arraan tana sadeenitti na hiik. Ilmaan kiyya naa gabsite sin jetti. Khalaas. Ooruu gurgurtee moo? Sadeenitti ammaan tana lafa naa keessu malee ani waan hagabus yoo taa'u hin jiru nageetti sin jette. Duuba hin gaafanneen rabi halbee jette. Ummanni akkatti jannata harkatanii siimu jira beektaa. San booda hoggaanii fi ijoollee xiqqishoon lamaan gabbahuu deeman mucaan xiqqaan timira fuudhee afaan kaayyate. Afaan kaayyannaani afaanii baasi jetteen. Afaanii baasteeti darbi jetteen. Ooruun tun teenyaa miti. Teenyaa miti rabbi gurgurree jirra jetteen. Ilma siillee barsiiste jechuu akhlaaqa. Akkasii ka'anii bahanii jechuu. Duuba miizaana irratti waan si ulfeessa alaa kulli haal qisaa tan tamaayii irratti waan isiniif himeef miizaana irratti waan isin waan ulfeessa waan gartee akkaan ulfeessa tokko sadaqa sadaqaa ati kannattu hin tuffatin. Qarshiin takka ati kannattu hin tuffatin. Niiraan niiraan lama ati kannattu hin tuffatin. Miizaana irratti guyyaa qiyaamaa haala ulfaattuu taateen argatta. Yaada muraada rabbi isin haa guutu. Isinitti gartee dheeresseetiin jira dhiifama hunda keessan. Afwan lillah. Yoon hin dogongores nafseetii irraahi. Yoon haqa qunnamees rabbi irraahi. Jabaadhaa baradhaa yaada muraada isin haa guutu waan waan niyyattan harkadhaa. Gufu gufaata rabbi isin irraa haa qabu. Guyyaa gaarii qabaadhaa. Warra halkaniitis halkan gaarii qabaadhaa. Warri insha Allah yaada qabdan yaada keessan rabbiin ammumatti isin haa furu. Ilmaan keessa rabbi isin haa guddisu. Warreen miizaana keenya rabbi ol fuudhu. Miizaana keenya ulfaatu jechuu rabbi nu haa taasisu. Miizaanni keenya ulfaatee miizaanni keenya hafallatuu miti miizaanni keenya ulfaatu rabbi nu haa godhu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waan niyyannu waan rakkoo nuti keessa jirru rabbi nu haa furu. Cinqii nuti keessa jirru rabbi nu haa furu. Yaada nuti keessa jirru rabbi nu haa furu. Rabbiin yaada muraada rabbi keenya nu haa guutu. Ka abbootii teenya haadholee haadholee teenya abbootii teenya warra du'anillee rabbiin haa araaramuuf. Warra jiruun umrii barakaa fayyaa mi'ootu rabbi haa kennuuf. Rabbiin waan niyyattan hundaa'u harkadhaa. Insha Allah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaan nu jiraadhaa. نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى نور على مر الزمان تألقا. Akkam ooltan. Waa'ee jaarraa warri wajjin barate ka akka Dr. Muhammad ka wajjin Soomaaliyaa gaafa dura qabsoo eegalan deeme ka akka Profeesar Ismaa'il warri isa wajjin lole isa jala lole ka akka Abdu Jaliilii fi Jamaal faa warri inni guddisees obboleeyyan isaa wanni warri inni wajjin dhalate dubbatanii an jaarraan beeku dalagaa isaa qofaan beeka. Dalagaa isaatirraayin hanga tokko keessattuu waan har'a jarri kun haasayan kana bifa xiinxalaatiin ma'anaan sii maali qabsoo Oromoo keessatti ka jedhu irraayin dubbadha. Kunis maali haasaa har'aatirraa akka hubattanitti namni hedduun kan irra deddeebi'ee dubbatu jaarraan ganamarraa kaasee hanga guyyaa akiramuutitti wanni inni hedduu fardeeffatee dubbatu waa'ee qawweedhaati. Yeroo duraatiif kan hin arge viidiyoo tokko hoggaan argu Jaafar Aliitiin waraabeen si'a. Wanni hedduu inni fardeeffatee dubbatu yaa bineeytii tana fidadhaa ilmoo isin qabdus jeet dubbata maali bineeytiin tun jeetiin hoggaan laalu yeroo hedduu ijoollummaa irraa is kaasee waan akkasii akka dubbataa tureen gaa hubadhe. Kanaafuu jaarran maaliif qabsoo hidhannoodhaaf fardeeffate kan jedhu waa'ee jaarraa dubbachuudhaaf osoo hin tahin Maaliif tooftaaleen qabsoo ittiin deemsisan hedduu jira. Kana keessa maaliif waan tana fardeeffate jennee wanni gaafannuuf, akkaataa inni itti siyaasaa Oromoodhaa, uummata Oromoodhaa, rakkoo Oromoodhaa, akkasumas siyaasa addunyaadhaatii fi akkaataa diinota Oromoodhaa itti hubate hanga tokko akka fooddaatitti nu garsiisuu waan danda'aniif, maali wanni ijoollummaadhaan mataa isaa keessatti waa'ee qabsoo hidhannoodhaa haba qaale maali jennee hoggalaallee, sababoota gurguddoo sadii waan jiran natti fakkaata. Sababni duraa seenaa abbootii isaati. Maaliif namni seenaa uummata fi seenaa saba fi dura maatiirraa hubata. Maatiin bu'uura hawaasaati, bu'uura saba tokkooti, bu'uura biyya tokkooti. Namni maatii isaa tirraahii tokkoffaa maatii isaa beeka. Lammata waan maatiin isaa gaafa ijoolleedhaa ittiin mataa isaa keessa qaran saniin guddateeti addunyaa ittiin hubachuu eegalu maatirraa jechuudha. Jaarraan akka hiree ta'ee waggaa waa'ee maatii isaa hedduun haasoyne, waa'ee maatii isaa kan waa xiqqoo barannee barruu Abdurashiid katabuu fi akkasumas gaafiif deebii Hassan Ali, Hassan Aliitiin Jaafar Ali godhu irraa hubanne jechuudha. Kanaaf waa'ee maatii isaa waggaa hubannu, dhiiroo, eenyummaan maatii isaa, seenaan maatii isaa tun hanga tokko waan qabsoo hidhannoo kanarratti akka fardeeffatu godhuun ooltu yaada jiru tun mataa keessa na dhufa. Maaliif waggaa jennee, akkuma reefuu Abdurashiid kaayetti, akaakoon abaaboon Jaarraa Ibro Shaqaa waraana Masrii wajjin osoo loluuti wareegame. Akaakoon isaa Hamid Ibroo lola Minilik booda waraanni Minilik ajjeese. San booda abbaan isaatis. Kun hundi wanni si garsiisu, qabsoon Oromoo har'a nuti qabsoo Oromoo jennuun tuni deebisaa waan sabni Oromoo dhuma bara dhibbee 19ffaatii fi jalqaba bara dhibbee 20ffaarra Oromoo mudatte san keessa, mudaa kufaatii san keessaa ka'uudhaaf qabsoo godhamu jechuudha. Kanaaf hirmaannaan abbootiin isaa godhan sun yookiin immoo akaakoon isaa faa godhaa turan sun hanga tokko waan qaran fakkaata. Maal jechuu, lolli Ibroo Shaqaafaa keessa kufan sun kan Masri Oromiyaa ittiin weerartee Biritishiif yookiin warra Ingilizootaatiif koleenfattuu yaalte akka ta'e Profeesar Mahammad katabee jira. Lola san, lolli sun seenaa Oromoo keessatti, Oromoo bahaa keessatti jijjiirama guddaa kan dhawwaaqe ta'uu hubachuun barbaachisa. Maaliif? San dura Oromoon naannoo sanii raabaa dooriidhaan wal jaaree sirna gadaatiin bulaa, raabaa dooriidhaan ifirraa ittisee, ifis kabachiisee, ormaas kabajeeti waliin jiraataa ture. Maaliif? Humna jabaa waan qabuuf, gootota waan qabuuf, waraana jabaa waan qabuuf lolaa ture jechuudha. Garuu diinonni san dura inni lolaa tureen warra meeshaa wal fakkaatuun lolu ture. Warri Masrii kun karaa Ukaashaatiin hoogganamu kun hoggaa dhufu qawwee raabaadooriin takkaan arginiin dhufan jechuudha. Kanaaf yeroo duraatiif diina afaan addaa haasa'u, karaa saasa addaa dhufaa sun wal arguu dhufe jechuudha. Yeroo duraatiif jechuu ni danda'ama, naannoo sanitti waraanni Raa'uf Paashaa sun cabsee magaalaa Harar eega qabate booda waggaa 10f qawweedhaanis caalaman tooftaa fi onneedhaan loluudhaan magaalaa Harar keessaa akka bahuu hin dandeenye dhoorgee akka ture seenaan nu garsiifti. Waggaa 10 booda mohatanii waraana Masrii san biyya san keessaa abdiin takka hawwiin naannoo san koloneeffachuudhaaf qaban akka galman geenye hongeessanii deebisuu. Haa ta'u immoo injifannoo isaa argattu malee raabadooriin asirraa hedduudha miidhamte. Wanni isin miidhamte keessaa tokko maali? Lolli waggaa 10 kun keessattuu cibraa faradoo yookiin immoo cavalry jennu kun guutumatti barbadeesse. Dhukkubni, ajjeefamuun kun hundi humna silaa saffisaan deemtee waraantee deebituu dandeessu. At that stage, that was the most advanced unit of the army. Waraana san keessa hedduu advanced akka ta'e san ture. Waraanni sun, humni sun, humni faradoo sun miidhamuun, itti aanseetis qondaalonni gugurdoon raabadooriidhaa miidhamuunii fi dhumuun, kanneen akka Ibroo Shaqaa dabalatee jechuudha. Kunis hoogganni waraanaa jabaan hanga as bahutti ni laaffise jechuudha. Ka sadaffaa immoo lolli waggaa 10dha turu kun dinagdee Oromoo naannawa sanii miidhuu danda'e jechuudha. Kanaaf warri Masrii mo'amee bahee waggaa 3 keessatti waraanni Minilik dhufe jechuudha. Waggaa waraanni Minilik dhufu, waggaa waraanni Minilik naannawa san gahu, Oromoon lola waggaa 10iitirraa reefu dandamachaa turte jechuudha. Waraanni Minilik isaanii okkolu, isaanii madaa'ee itti dhaqqabe. San qofaa miti, waraanni Minilik ka warra Masrii san caalaa hidhate. Ka warra Masrii san caalaa jabaa ture. Akkami jabaate? Tokkoffaa, Oromoo naannoo biraa qabatee dachii isaa gabbarsiisee diinagdeedhaan gabbatee ture. Lammata, warra Faransaayif, warra Ingiliz, akkasumas warra Xaaliyaan kan waliin dhahuudhaan qawwee naannawa sanii warra kolonistoota Awurooppaatti gadi hin taane hidhatee dhufe. Qawwee ammayyaa. Sadaffaa, Minilik wanni namoonni hedduun hin dubbanne maali? Faranjoota ture ka isa gorsaa ture, waraana haala tarsiimoo ammayyaa keessatti ka isa gorsaa turantu ture jechuudha. Kana sadeeniin Calanqoo warra dhufan. Wal dura dhaabbannaa duraati irratti, keessattuu wal dura dhaabbannaa gama lafootiin godhame irratti, hanga fedhees qawween warra Minilik hammaattus Raabadooriin ni mo'atte, waraanni Oromoodhaan ni mo'atee ture. Haa ta'u immoo san booda gara gaaraatti bahuudhaan madaafa gawwaa garree qarree dhaabanii itti gadi facaasuun, keessattuu dubbee waraanaa bakka isaan madoo itti fooyyeffatanii fi waraana irraa bobbaasan arguudhaan fagoorraa bakka eeboon hin geenye, bakka mancaan hin geenye irraa rukutanii cabsuutu uumame jechuudha. Akkana shakkutti Jaarraan kana dhaggeeffataa waan guddate natti fakkaata. Kanarraa maal hubata? Namni akka Jaarraa ijoollummaadhaan dubbiin Oromoo tun quuyxu, rakkoo Oromoodhaa argu tun, Oromoon akkasi goota turte sun, akkasi jabduu turte sun maaliif cabxe jee hoggaa yoo if gaafate, gaafiin mataa isaatii deebiin inni argachuu danda'u waan takka qofa, qawweedhaan jaalamte jechuudha. Kana qofaa miti. Oromoo qofaa miti. Yeroon san bar dhibbeen 19ffaa gama dhumaa kun haala lolli addunyaa itti godhamu jijjiiree ture. Akkamitti? San dura dirree lolaallatti injifannoon ka murtaa'u takkaa gootummaa loltootaatiin, lammata immoo tarsiimoo qondaalota waraanaatiin. Eega qawween falassafamtee, qawween yeroodhaa yerootti fooyyahaa fooyyahaa saffisaan dhukaasuu, qawwee rasaasa gurguddaa dhukaasuu eega eegaltee booda, jagnummaanii fi tarsiimoon caalaa wal caalmaan qawweedhaa dabalaa yeroo itti dhufte turte jechuudha. Akkuma Calanqootti Oromoo irra guma geesse kan amma Suudaan keessatti illee yeroo warri Ingilizii dhufe Winston Churchill keessatti hirmaatan keessatti, Ingilizoota nama 8200tu waraana Suudaan 52,000 moohate sa'aa 6 keessatti. Akkamiin moohatan? Warri Suudaan akkuma dur namni harkaan walitti baheetti dhukee walirraa kaasanii itti qajeelan. Jarri fagoo dhaabateeti itti gadhiise jechuudha. Meetira 50tti dhiyaachuu hin dandeenye warri itti hore. Waggaa sa'a 6 booda ni raawwatan jechuudha. Kanaaf akkana fakkaatutti Jaarraan seenaa Calanqootirraa, seenaa Ra'uuf Baashaa sanirraa wanni inni hubate, Oromoon wanni cabxeef akka namni hedduun jiru qoqqoodamuu fi kana kana qofarraa osoo hin taane, wanni Oromoon cabxeef inni guddaan qawweedha. Har'allee kan namni ittiin bitamaa jiru qawweedha. Kanaaf Oromoon mirga fi deemfattee goonfachuu yoo ka barbaaddu taate, waan alagaansii yookiin immoo diinnisii isii ittiin cabsatte san harkatti galfattee humna walgitu ka qawwee qabu jaarrachuun dirqama ka jedhu mataa keessa waan dhufe natti fakkaata. Sababni lammataa Jaarraa qawweedhaaf yookiin immoo qabsoo hidhannootitti isa cichisiise fakkeenya finciltoota Oromoo naannawa san turani. Oromoon egaa cabe booda bifa lamaan fincilaa ture akka seenaan nu barsiisutti. Bikka takka takkatti warri hambaalee sirna gadaa tahan hoggaa roorroon uummata isaanitti hammaattu, hambaa sirna gadaa sanii fayyadamuudhaan uummata walitti qabanii fincilsiisaa turan. Fincila Raayyaa ni beeytan, fincila naannoo dheeraa gara Arsii kana godhame ni beeytan, Harargee keessa bikka adda addaatitti, Jimma keessatti fincilli kun hundi hanga tokko uummanni hogganoonni jajjaboon ka'anii gurmuudhaan hawaasni ka fincilanii jira. Bikka takka takkatti immoo namoonni hoggaa roorroon itti hammaatte, mataa isaanii yookiin immoo warri isaanii hoggaa miidhame, yeroo itti fincilanii gaara galan, keessattuu immoo namoota tuduudhaan isaan miidhan san ajjeesuudhaan hoggaa gaara galan, warra shiftaa jedhaniin. Shiftaa Oromootii fi shiftaa Oromootii fi shiftaa warra kaabaa jidduu garaagarummaa jira. Shiftaa warra kaabaa, it is a profession. Nama dachii hin qabne, nama dalagachuu hin barbaanne, gaara galee nama saamee jiraata. Shiftaan Oromoo hedduu hoggaa laaltan, keessattuu gama Salaalee kan warra akka Hagarii Tulluu, warra akka Asaffaa Shaaroo Lammii, warra akka Wasanuu Muluu Wasanuu kana hoggaa agartu, warra hoggaa hacuuccaan itti hammaattu na warra isaan hacuucu san keessa tokko mataa keessa dhahee qawwee qabatee gaara galee san booda ifii fi ganda fi kabachiisu jechuudha. Harargee keessaa sochiin akkanaa ni ture. Reefu amma obboleeyyan kiyya maqaa kaasan akka Hamidoo fi Habiib kana. Yeroon isaan itti fincilan kun, it is very critical. Kunis maali? Fakkeenyaaf gaafa Habiib gaara galu bara 1942 Jaarraan daa'ima amma 16 ture. Gaafa Jaarraan naan Habiibin Hamidoon dachii san shoror keessee, naftanyoota naannoo sanii shoror keessee ajjeefamu, Jaarraan nama amma 30 ture. Kana jechuun during his formative years, gaafa sammuunsaa waa qabachuu dandeettutti, Jaarraan waan namoonni akka Habiibii fi Hamidoodhaa dalagan kana dhagayaa ture. Maaliif fincilan? Eega fincilan booda maal godhan? Ummanni akkamitti isaan arge, ummannii fi akkamitti isaan arge, warri naftanyoota akkamitti argan, mootummaan sonoo akkamitti ilaalan kan jedhu mataa isaa keessatti akka dhufe agarra. Kanarraa waan sadi gurguddoo waan hubatanitti fakkaata Jaarraan. Kunis maali? Tokkoffaa, waan qawweedhaa san gaccimsiteef. Kunis nama qawwee wanni gootaa fi luyna adda baastu, wan nami nama gabroomii fi nama tuffatamuu fi nama kabajamu adda baaftu qawwee qabaachuu akka ta'e arge. Tokko kana. Halammataa, namnummaan tokkoohu qawwee qabatee yoo gaara galee nafxanyoota yookiin immoo warra isa cunqursan san kajjeesu taate, ka shoororkeessu taate, waa lama akka fiduu danda'u arge. Tokkoffaa, warra aangoo Rabbiin nuu kanne, nuti Rabbi irraa filamne jedhu san lafatti akka gad deebisan arge. Halammataa immoo Oromoo mataa qabattee dhakaa irra kaayanis gaduma jettee baadhatu san akka ol jajja'an arge jechuudha. Maaliif? Amma waan ajaa'ibaatii ta'e, Hamidoo fa'aa birattis, Agarii Tulluu fa'aa birattis hoggaa laal ta'e maaltu ta'e? Hoggaa isaan nama tokko ajjeesan namni girjeeti itti seene jechuudha. Torbaan takka keessatti, amata takka keessatti daargaan isaanii nama 100 fa'aa yeroo itti ga'e garte jechuudha. Kun maal arge? Namni ittiin dhaadachuu, mirriisaatu ittiin ba'e, geerarsaatu ittiin ba'e jechuudha. Jara kana faarsuu kanaatu ittiin dhalate jechuudha. Kunis onneen Oromoodhaa ni ciifte malee hin duune, hirriba kaasuu yoo barbaadu taate finciluudha qabda ka jedhu kun mataa keessa akka seene seeneen arga jechuudha. Hama gama sadaffaa kan gama sadaffaa kan Jaarraa qabsoo hidhannootitti isa kakaase muuxannoo mataa isaa na fakkaata. Kunis akkuma reefu gama adda addaatiin kaasanitti ijoollummaarraa kaasee waan argaa turerraa hangam takka Oromoon akka dhiitamaa jiruu fi hangam takka miidhaan akka irra geessu. Miidhaa san immoo akka namoonni jedhu, Jaarraa was a militant. He was not violent. Kan namni kana hubachuu qaba. He was a militant, but no, he was not violent. He was not a psychopath. Eegalee, there is a difference. Namni nama waa jeequmsa fedhuu miti. Yeroo hedduu reason out godhuu nama yaale jechuu warra achiisan keessa ijoollummaadhaan kaasee. Fakkeenyaaf, yeroo Profeesar Maammaffaa wajjin jiran san baasa yaabbatee Haramaayaa fi Dirree Dhawaa jidduu deemuudhaan warra akkasii nama tuffasuun akka isaan baratan jalaa ka'ee ayyooyyota isaan lafarra ka'isan san taa'a jechuun, he really tried to civilize the enemy. He really did. Tokko kan garuu maal arge? Yeroo yaale hunda jarri itti hammaataa akka deemu arge tokko. San booda eega paarlaamaadhaa dorgome booda maal ragaa argate? Kuni wanni ragaa inni argate tokko maali? Mootummaan tun mootummaa qawween jaaramte, kadantaa warra qawwee qabuu eeysisuudhaaf jaaramte waan taateef, ummanni hanga fedhe osoo as bahee nama barbaadu filate akka aangoon kennamuuf hin teenye hubate jechuudha. Kanumaan wal qabatee keessattuu immoo dubbii Asaboot, intala Oromoodhaa ka jaarsi jalaa ajjeefame san haqa deebisuudhaaf mana murtii keessatti yaaluunii fi deebiin inni Hararittis mato alaqaa sanirraayis argate waan silaa sirna internal change fiduun akka hin danda'amne, waan abdii jirtu hunda, mamii mataa isaa keessa silaa hafuu dandeessu hunda duguugee fixe jechuudha. He exhausted it before he went to the armed struggle. Kana namni hubachuu danda'u qaba jechuudha. Wantoota sadan kanatu ejjennoo isaa karaa qabsiisee na fakkaata. Haya, namni kun seenaa abbootii isaatirraa, lola finciltoonni Oromoo godhanirraa, muuxannoo mataa fiitirraa eega gara qabsoo hidhannootitti seenee booda cichi inni fudhate hangam takka dursee akka itti yaade nama agarsiisa jechuudha. Sanitti osoo hin seenne booda jaynootu jaynummaa shiftootaa qofa nagarre inni. Gootummaan qofti bu'aa akka hin qabnes ni arge. Jarri kun fincilee naannoo sanitti uummata fiitii fi if kabachiisee nafxanyoota naannoo sanii haa shoorarkeessu malee sirna sanii siddaan akka buqqaasuu hin dandeenye ni arge jechuudha. Kanaaf gootummaa irratti qawwee yoo dabalte, qawwee irratti jaarmaya yoo dabalte, sirna addaan buqqaasuu dandeessa ka jedhu mataa keessa seene jechuudha. Kana ka hubannuun hoggaa inni warra jaarame barbaadee Baaleetti dhaqeerraa. Hirmaannaa Baalee keessaas wanni biraa wanni inni hubate, gootummaan jiraachuun, qawween jiraachuu fi namni heddummaachuun gaarii ta'us, yoo jaarmaya ammayyaatiin, leenjii ammayyaatiin taligamtee fi deeggaramte malee galma ga'uu akka hin dandeenye gootummaa Baalee mul'atte. Injifannoo Baalee mul'atte. Garuu injifannoo waaraa ka sirna buqqaasuu dadhabde sanirraa waan hubate fakkaata. Kana gara qeeroo ganamaa jaarruutti tarkaanfii fudhaterraa hubanne jechuudha. San boodaas waa lama, tokkoffaa waa lamatti amane. Tokkoffaa, qawween dirqama ta'uu, qabsoo hidhannoodhaa dirqama ta'uu namaa amane na fakkaata. Lammaffaa immoo qabsoo hidhannoodhaan jaaruun ni danda'ama jaamee nama dukkanaan itti amanellee na fakkaata hoggaan achi ilaalu. Kana maaliin agarta? Tokkoffaa, amma naannoo sanitti dhugaadha, naannoo edan kanatti sochiin namni Oromoo hedduu ture. Garuu he was a driving force akka ta'e daakumentoota adda addaati irraa agarta. Eega Somaalee seenee hidhamee dhukkaa'ee ama 5 addunyaan jijjiiramte. Biyya san keessa yeroo san intarneetiin hin jiru, raadiyoonni hin jiru, waan ta'u kan beekne hoggaa bahu guyyaa muraasa keessatti itti kutee dhufuun isaatu wanni si garsiisu. Itti dhufeetis harka qullaa qawween eegala jechuunsaa. Finfinnee dhaqee warraayisi dhufe, namni mootummaa qabachuudhaaf harka dha'u jira. Kutannoon Oromoon cunqursaan dura irra jirtus dachiin deddeebitee fi namni haara galfate. Beeki, kutannaan kaka'umsi qawweedhaan loluudhaa 76 hin turre. Nu uummata keessaas hin turre. 76tti. Maaliif? Dachiin deebitee gaaf godhee ture jechuu, roorroo uummata irra jirtu. Kun hundi walitti qabatee wanni inni fide maali? Yeroo namni hundi hin godhin jeen sanitti illee kutannoodhaan itti seenuunsaa wanni si garsiisu hangam takka dubbii sanatti akka amanaa ture jechuu. Jaarraan waan sanitti amanee kutannoodhaan hojjechuun qabsoo Oromootiif gumaacha gurguddaadha buuse. Gumaacha xixiqqoo qofaan tokko tokko odoo sanitti hin seenne, yaadni lama akka ture hubadhaa. 70moota kana keessa yaadni tokko maali? Oromoo keessa qofa osoo hin ta'in addunyaa irratti yeroo sanitti yaadni Marxist Leninism, keessattuu ka Stalin kunii fi ka Maa'oon faan jedhan, barachuu, dammaquu, dammaquu, jaaramuu, hidhachuudha. Sadeen wal jala deemaa ture. Right? Suni wanni barattoota hedduu biniinsaa ture. Dura uummata ni barsiifta, eega dammaqan booda, eega jaaran booda hidhachiifta. Steppiidhaan deemuu qabda. Jaarraan steppii san ni kute. Ni hidhachiifta, ni barsiifta, ni barsiifta, ni hidhachiifta. Wanni addaan eeguu qabduuf hin jirudha jechuudha. Wanni qawwee lamaan seenee nama barsiisaa hidhachiiseef illee. Inni san godhuun sun wanni Oromoo fayyade, wanni inni akka maraataatti dalage sun. Actually, theory sun it was proven right. Akkami proven right? Tokkoffaa, hoggaa inni Oromoo loluun dandeessu jaansan, nama xiqqaadhaan loluunsaa namni akka daddafee dammaqee walitti dhufu godhe tokko kan. Lammata immoo waraan xiqqaa takka illee taatu naannoo gobeellee san ijaaruun hoggaa hireen dhuftu, hoggaa Zayaat Baarreetiif jarri kun walitti bu'u, hoggaa hireen dhuftu Oromoon qawwee akka argattu gargaara jechuudha. Ka sadaffaa immoo tarkaanfii jajjabduu san fudhatee waraana yeroo namni hundi dide, hogganni kun didetti jaaruu danda'uun isaa sun, mul'isfaa wajjin jaaruu danda'uu isaan sun maal uume? Hoggaa balaa qalaan Finfinneetti buutee namni keenya silaa dhumuu danda'u san balbala mooraa namni keenya itti dheessu godheeti waa lama godhe. Tokkoffaa, ijoollee teenya qaqqaalii du'arraa baraare. Lammaffaa, qabsoo goototaan jaaramte sun beektoonni akka itti dabalaman godhe jechuudha. Kanaaf qabsoo tana asiin gahuu danda'ee na fakkaata. Dhumarratti, osoo obboleessi kiyya dhufee asirraa gad na harkifne, Jaarraa irraa maal barannaa hoggaa jennu, dhugaadhaa, Jaarraan waan dalage, waan jajjabdu hedduudha dalage. But he was damn right about one thing. Aangoon poolitikaadha. Aangoon poolitikaadha kaleessa har'as humna. Waa sadii irratti hin tuquu barbaada. Siyaasaa keessa qabsoon Oromoo waa sadii qabdi. Gaafii mirgaatii jira. Gaafii mirgaa argachuudhaaf garuu aangoon poolitikaa, akkaataan aangoon poolitikaa itti dalaydu to'achuu danda'uu, dhuunfachuu danda'uu qabda jechuudha. Aangoo poolitikaa harka dhuunfachuuf immoo humna qabaachuu qabda jechuudha. Siyaasaa keessatti humni guddoon qawwee. Siyaasaa keessatti humni guddoon humna militariiti. Aangoo utubaaleen aangoo afurii jira gurguddoon. Takka humna security kan jennuun, kunis humna militariitii fi humna dahinnatii yookiin immoo intelligenceiiti. Kalammataa humna biirokiraasiiti, warra waa bubbulchu, warra waa type godhu, warri dubbii hidhee xaxu kana. Ka sadaffaa diinagdeedha. Ka afraffaa foreign policyidha. Sadeen kan warra hajaa alaa jechuudha. Sadeen kana hunda ka walitti qabu uleedha jechuudha. Kanaaf wanni gaafas Jaarraan jee dalagaa isaatiin hanga ammaatillee akka tarkaanfanne, dalagaa isaanii gara fuulduraatiis ulee tana gara ittiin argatan irratti deemuu barbaachisa jechuudha. Namni keenyaas kana Jaarraa faarsuudhaaf miti. Namni keenyaas yaada lallaafataa dhufu tokko jira. Kunis bilaashitti kadhannee, fuula tottolfannee, tarabaataa uffannee, ejjennoo teenya jijjiirrannee Oromoo aangoo irra baafna, haqa isaa deebifna jechuun kijiban ta'uu hin danda'u jechuudha. Kanaaf wanni Jaarraa irraa fudhannu, wanni uummata keenyaas tajaajiluu dandeenyu Waan humnaan sirraa fudhatan humna qofaan deeffattaa, tanarraa fudhadhaan jaa. Galatooma. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان.